يوم رفا أفقيني لما بودا دوبا الدبيون ففا جبادنا قبصوتنا كمان كيني لفا قبصها اللي يودو قبصوني تمضوفا صوتما قل كلها جديرا من دوفا قبصر أمة رمود رزقت كوكوفا أما كاتر دابت دينة جلكوفا وقلت لما خايرون تكم هذا قرصوفا أما اللي كرافت جبادنا يتجوفا سودا جراغ أتوفا والكآبو تماني قال لكن gammadaan jifannoodhaani kaadiilan ummoosise duraanuu fayyaalummaa kanurra tursiisamnuu sandara wallaalummaa lamaanuu nurraa kaatee amma yeroon qarummaa bakka teettuun argattu amma booda gabrummaa yookaan innumna malee jiraannu bilisummaa bakka jirtan hundumaa jabeessaa oromummaa bakka dhukkubni tafee kaanee baafana tokkummaane wallaahi amma booda keenyuma olaantummaan nuttiin deebitu lammoo rakkoon kooluu galtummaa jarraa meeqa namni keenya kaan hidhameetumamaa kaan biyyarraa baqatee deemee galaanadhuma imamiidhama namni teenna keessan adduma laman miidhamnu lamuu lammiin biyyumaaf dhuma reeffallee taatu namnuu kaawwaalatunuma teennee biyya keenyaaf lollaa hin deemnu lamu amma haqa keenyaafis falmaa jabaannee tokkummaanii galle kunoo gammadaan jifannoodhaanii isinin jirjiirame dhufee gadhaa ilaalchi nurra deebi'uun malaa sirni irree bitaachi amantiin nu qoqqooteen oofuu fasiifachi ammallee ta'an jiru afaan banaara naachi kanaafuu midheena godhama aragumaachi warra harkuu ilmamuu gantoota sabaa wajjin biyya wali buusaaraa deeme baddaa gammoojji kanaaf rakkoo uumamee furuudha qabna wajjin mootummaa foqqolchuudhaaf deemamaa jira gochi dura dhaabbadhu olchi siyaasaaf tokkummaanii galle kunoo gammadaan jifannoodhaanii jara kallattii kanan deeminan karaan hin baasa hoggansa irra turan duraan beeku siyaasa mallaqa duraan samaan gantootatti facaasa warra harka baratee nu keessaa qabu caasa kanan mallaqa nyaatee biyya fixe rasaasan amantii fakkeessanii dhibbuusu hawaasa kana nu harka jira hajabaan nu dhawaansa tokkummaa jabeessitee cuqqaaluudhaaf aansa gantoota irratti duulaa qajetu karaansa malee amantiidha wal qoqqoodne nu cabsa jajjabaadhaa kunnaamsaa dura feegummaanii galle kunoo gammadaan jifannoodhaanii duraan seenaa dubbachuu karoorri jalqabame jidduun rakkoon argamnan dubbachuudhaaf dirqame ammas kitaaba tokkon argine ka seenaadhaan guutame kitaaba seenaa dhugaa qofarratti barreeffame akkatti duraan diinni biyya keenya dallame tee duroo sirraa qabe waan nurratti hojjetame laalee yeroo dubbisuu keessi kooboo jedhame hunda dubbachuu yeroo waa xiqqoo naayyame yeroon qabu xiqqaannaan fuulduratti baallame seenaa jalee jalan qofa irratti barreeffame arsii fayyum dubbadhee kaarmaa farki cirame gaafa aanol irratti gochaarra aji argame ras dargeen araara jedhee sobee ummata waame ummanni kumaatamaan achi wali qabame araara dhugaa sehaa arsii walitti dhaame meeshaalee dhiisee bahee dhugaa se'ee sobame booda irra uraadhaan gara hundaan marfame haramaa farkarraa jiruuf biloofni qopheeffame kallattii tokko qofaan namni itti godhame ummanni akka achi yaa'u takka takkaan dirqame nam kuma sadi irraa harmaa farki cirame hawwota keenya irraa harma mirgaa cirame abboota keenya irraa harka mirgaa cirame yoomnifame waan raajiit hojjetame mukkeen naannoo san jiran gubbaatti fannifame kaan mormumaa isaanii irratti jirame gaddirame gootummaa jaraa isuuf kun hundi raawwatame meessa jira jettuu sabna karan miidhame kadhiifama namaa godhuu kun itti raawwatame kanuma wajjin har'aa nageenyi maa dhabame kaleessaa suni har'amaaf dagatame sunan qatee har'allee shirrimaaf nu xaxame wayyaane yoo hojjette guyyaa yoom rafaa afgeenni amma booda duuba deebi'uun fafa jabaadhaa qabsooteenna kuman keenni lafaa qabsaallee yoo du'e qabsoon ittuma buufa suutumaan qulqullaahaa jijjiiramni ni dhufa guyyaa yoom rafaa afgeenni amma booda duuba deebi'uun fafa jabaadhaa qabsooteenna kuman keenni lafaa qabsaallee yoo du'e qabsoon ittuma buufa suutumaan qulqullaahaa jijjiiramni ni dhufa
qabsoo uummata Oromoo duras geettee kukkufa amma kaatee dhaabattee diinatu jala kufa walitti hidhamaa kaayoon tokkummaadhaan wal sufa ammallee kan raaftee jabaadhaa itti cufa sodaa jaraa gattufa ol ka'aa gootummaanii galle kunoo gammadaan